Intalti shiftoomte maal jibbitiin? Dubra Islaamaa kana jibbiti argaa. Maaliif? Dubri hundi fashalee akka isiin akka ta'uu feeti. Yookaan gandini waqasa haati. Hunoo intala baluu laaltu jedhanii. Intala baluu tanas xuluq irraa gootee akka ofii san godhuu feeti. Akka haati isiin komanne galgaluu. Maal wayyaa na qofaa hunoo abalus warri baluu dubra wajjuma jirra. Ani kophaa maal cinqita ummaa akka jettu barbaade. Kana waggaraabe. Isin hin gowwoomsin dubri sun. Ani biyya keessa deemee laalee magaalaa takka dukkaanni 9 wali aanee ka dubartiiti tokkicha qofaa ka uffata dhiiraa keessa jira duuba. Isaan wanni fi dhaadheessuudhaaf karaa namni hin beekne mana kana amma manuma kana wanni yoo sii tolchan jiibsan kana Karuma ati hin beeknee waa sana irra godhan. Kanuma ogguma xiqqoo bubbulte eegaa adda galte intala takka faa jala dhaltee guddifte mana kee agarta dubaati. Tooftan dalagamaa deema. Maaliif shi'aara yoo mallattoon isaanii bakka ijji ijaan agartu hunda akka mallattoon sun jirtu barbaadan. Nuti immoo ibaadalleef hin goone haqiiqatti lafa firaasharra yoo godhame numa afatte haa ta'ullee Wayta waa bitannu wahuma fedhe haa ta'u akka gaarii qulqulleessinee ilaaluu barbaadna. Nabi sallallahu alaihi wasallam huccuu akkasii ni ciraa jette Aishaan tuba. Aishaan ni ajajje namittii san ni gorsite ni sirreessiteef duba. Akkana ta'uu nu barbaachisa. Gaaf tokko Aishaadhaan intalti takka anna imra'atan talbasu na'ala kophee dhiiraa sandalii fi kophee dhiiraa tana uffatti jedhanii intala takka Aishatti himan. Faqaalat La'ana Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam Nabiin keenya ni abaare arrajilata minan nisaa dubartii dhiira fakkaattu jee. Aishaan akkas jetteen. Maaliif uffatti jetteen loltee irraa dhoorkite. Qaceelloon laalaa bakka kana. Zamana jirruu fi haala keessa jirru laalaatu. Nabiin aleyhi salaatu wassalaam dhiira dubartii fakkaattu ni abaare. Dubartii dhiira fakkeesstu ni abaare. Uffata keessatti, adeemsa keessatti, waa hunda keessatti dhiira dhiira massaltu. Dubartii sana ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin rahmataa fi jannata sanaa Rabbi isii haa fageessu jedhe. Dhiira immoo dubartii fakkaachuu deemtu. Uffata keessatti, adeemsa keessatti, sagalee keessatti. Dhiira dubartii fakkaachuudha uf dadqitu ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubartii huccuu dhiiraa uffattu. Dhiira huccuu dubartii uffattu. Hunda ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka gaarii uf eegaa dubra kiyya. Yeroo keessa jiru laalaa. Isinirra isintu narra beeka rakkoo tana. Akka gootan wallaaltan malee. Rakkoo dukkana halkanii fakkaatu tana keessaa diin eeggatanii diin qabatanii fuula Rabbii deemuun dubbii jabaadhaa beeka. Dubra hedduu jira ka shiftoome beek. Gowwallee na godhuun fedhin. Dubra shiftaa ta'ee hayaa fi kabajaa ummatarraa bahee hayaa fi kabajaa haadha ofirraa bahee qajeelloo laala. Kabajaa silaa naannoo ofii naannoon teenya kabajaa itti guddatte sanillee cabsee daangaa amantillee cabsee dhiiree ta'e dhiiree jedhanii ufiin dhiiree jechuudha. Kanuma kalaame ufiin dhiiree jechuudha. Silaa humna dhabde malee uumaa rabbii sanuu jirjiirtee dhiira ta'uu tafeetu tuulaadha shamarran keessa akkasi katabe naasii malee. Daangaan dubri kun cabsaa oolu kun daangaan shamarran mutamarrid shiftoomte tun daangaan isiin cabsaa deemtu kun isii qofatti hin gabaabbatu. Dubra obboleeyyan sii ka mana san keessa jiru dubra oollaa hundarra dhiibbaa fida. Hayaa fi kabajaa cabsanii dubri sodaa takka malee dhiirarra hammaate. Yeroo kana keessatti uffata dhiiraa uffachuuf dubartiin dubri tattaaffii godhu dhiirti akka gara hin qabne obbo Aaddee jedhanii obbo Aaddee ni beektaa? Yoo laalte obboodha ammoo aaddeedha adeemsisaatu. Kana kanaami miskiina wallaahi. Fashalee gurratti illee waa kaayatee shiitaa fi diriyallee kaayatee beek. Kaayatee beek. Maaltu kana godha? Dhiira shiftoomte. Aadaa fi kabajaa abbaa cabsite. Adeemsa amantiidhaa cabsitee shiftaa gaaraa taate. Rabbi shiftoomte. Oduma magaalaa keessa jirtu shiftaa taate. Dhiira tana qabnaa, manumaa qabnaa, ilma keenya, ilma keeti, obboleessa kiyya, obboleessa keeti. Kanaa wajji qabsaawaa deema. Irra aduwwiinsaa. Waan ati uffattu kanaa isatti xilaatata. Ciniinnadha, sabbara, kabajaa fi ulfina irra sabbara. Sabrii malee hin ta'u. Sharafa eeggatuun, kabajaa eeguun irratti ciniinnatutti haajama. Ciniinnatanii fuula Rabbiitiin deemuu nama gaafata. Intala kophee dhiiraa uffatu san Aishaan akkasitti al-amru bil ma'ruuf dubartii irratti dirqama. Dogoggora garte sirreessuu qabdi. Gabrittiin Aishaa takka Aisha irra seentee yeroo hajjiidha, "Yaa ummal mu'miniin," jetteen Aishaadhaan. "Yaa haadha mu'mintoota, carraa argadheetiin beeytiin hoggu torba xawaafee hoggu lama Hajarul Aswad dhungadhee," jetteen gabrittiin sii dhuftee Aishaan. "Carraa argadheetiin Ka'aban xawaafee Hajarul Aswad hoggu lama dhungadhee," jette. Maal jetteen Aishaan? "Laa ajarakillaahu, laa Rabbi sawaaba siin katabin," jetteen. "Rabbi sawaaba siin katabin," jette. "Dhiiran rakkiftee dhagaa san dhungattee ati," jetteen tu. Ree bakki sun bakka rakkooti, gizee hunda banaan qabdu. Dhagaa saniin dhungadhaaf dubartii qofaa miti, dhiirtinis dhiibbachuu qabdi humnaan. "Rabbi sawaaba siin katabin," jetteen. Dhagaa sanii dhiibbattee dhiira wajji waan san dhungattee dhufte. "Salaammattee yoo bira dabarte maal taata?" jetteen Aishaan. Gorsa godhaa turan. Sirreessaa turan. Akki kun dubra keenya keessa jiraachuu qaba. Hujii dubra keenyaa ta'uu qaba. Waan ajaa'ibaa. Waan gaafa dursan ni jirallee ani hin beekne. Wa ankarat, Aishaan dubartii irratti moromte. Waan dubartiin fuula dibattu kana. Ee miskiin, maaltu jira gaafa san yoo hargiisa taate malee. Kanuma kana yaa Aishaa teenya. Rabbi sirraa haa jaalatu, ati hargiisuma faa yoo taate malee gaafa keessan maaltu jira yaa Aishaa? Nuti duulli amma nu godhame dubraa fi jaartis. Ee miskiina wallahi. Dukkaanni kopha baname kophatti. Ee miskiina wallahi. Kopha takkaa duniyaa irratti ati dukkaana wahuma fuula diban qofaaf dukkaana kophaa banamu. Mee ati alama kana laali. Isin Afrika moo Afrikaa mi? Maal jettan? Amma Afrikaan tun yoo waa dibanii mi barmeela keessa dhaabbatan. Akkana wagga dhaabe. Mee dhuguma isin ijaa. Barmeela naqanii keessa dhaabbatu. Afrikaan tun ni jijjiiramti. Ee miskiina wallahi. Barmeela guuttee asi keessa dhaabbate. Maal godhuu barbaadna? Wama barbaadnu kana dhibe. Aishaan guyyaa tokko waan fuula dibatan moromte. "Yaa ma'shara nisaa, iyyaakunna wa qashral wajhi," jettee bara Aishaan. Aishaa teenya zaman amata 1440 meeqa. Sa gaafasillee wanni kun numa jira. Amma magaalaa teenya duule. Eessaa nuu dhufe ni beekta? Ee miskiina wallah. Warra qaama naggadu. Warra qaama hojjetu. Hojiinsaa qaama khaadimal jism. Dubartii Rabbitti hin amanin. Dubartii kuffaaraa ta satrii hin qabne. Dirqama qaamni wanni qullaa waan qullaa deemtuuf waatti dibuun dirqamatu. Akkasi beek. Miskiina wallaahi. Ani baan nama biyya hunda beeku bar. Nama gowwaa, jaarsa gowwaan seeyin duuba. Kana abbuma keessan galaa gowwoomsaatu. Abbaa keessan gowwoomsaa. Rabbiitu gowwaa godhe sanii gowwoomsi deemi. Gowwoomsi. Ani immoo na gowwoomsuu hin dandeessu. Warra qaama tajaaju, qaama kaaddamu, umrii isaa qaama kaaddamu. Ka uffanni isaa gubbaa gad ciramee dhumee, jalaa ol ciramee dhumee, jidduu tanatti waa xiqqoma hafeetu. Horii uuf hangisnu. Warri kun dirqama qaama kana waa dibuu qaba ganamuutu. Yookaan miilli qeensarraa ka'ee ilaa mudhitti adii taatu. Satriin hin jirtu. Dibi guyyuu. Dukkaana sagal. Si sobuuf himi beek. Dukkaanni sagal dukkaana akkana waliin dhaabbatu. Sagal huccuu dubartii qofa. Tokko qofa akka dhiiraa keessa jira duuba. Maal jechuudha aalamni kun? Aalama kuffaaraa kanaatu duula isaa san nutti as facaasa duuba. An bar isinillee gowwoomsuun fedhu. Qilleensi waliin banaadha. Qilleensi cufaami. Moodeelli guyyatti dhufu haxxis jennaan Dirre Dhawaa kana jiratu. Humna dhabnee miskiin gizee garii miskiinummaan gaariidha. Humna dhabnee namni akkuma humnaaf irraa godhe malee silaa namni kun hundi maraatee horiya. Katabinaa siimaa kanan dogoggorini. Warri shiishaa magaalaa bitachuu dadhabe, birciqoo shiishaa san babbareedduu san. Maal abbaa sii bareettiimi. Birciqoo san namni bitatuu dadhabe, dulloonni buqqee kalee tanaan uree, dulloonni buqqee ree qaqaqa wama qabaniin kafaran gaa, wama qabaddee jallataa beek, wama qabaniin jallatan. Hanga jallinni hanga humna abbaati. Miskiina wallah, jallinni hanga humna abbaati. Ka sijaaraa waan bitatuun dhabe taraa san taa'ee kushaara maree sanumaan jallata. Sunis waan bita ta qophooysan bitachuu dadhabe maree jallatuu qaba. Birciqoo silaanii bareedi jetta, shiishaa san hoggaa dadhabe buqqee godhee jaarkaana xuuxuu qaba. Miskiina wallah. Miskiinummaatu yeroo garii nama silaa bishaan akaawee taana waa dhabumaan cinaa tokko Rabbi nu sattareedha. Hawaasa ollaa keenya jiruutu hamaadha. Hawaasa rakkoodhaan Rabbi qaqqabe malee silaa Israa'il ta'u. Israa'il Itoophiyaa hawaasanii ollaa keenya jira. San jala horiina nuti. Kana Aishaan qajeelfama kennite. Waan isinii dhaama. Ani wanni keessan keessa illee seenu ammoo adaraa. Qaama bareedaa Rabbi isinii uume. Gogaa bareedaa Rabbi isinii uume. Nama kanaaf raabse Rabbiin bifasaa. Bifasaa raabseef nama hunda. Bifa Rabbiin bareedduu nuu raabse san harka keenyan irra dalaynee bifa san akka of hin fokkifne qofa isinii dhaamadu. Akka isin hin taane illee hin beeka. Dubrii mataa lafa kakkaaya kumatti. Akka isin hin taane hin beeka. Ammoo guyyaa tokko waan an irra jeekan guyyaa tokko itti dhufuuf teessan. Uf eeggannaan waanuma normal takkatti fayyadadhaa. Kiimikaala guyyuu naggaadeen dukkaana hangana ga'u kophatti isinii bante. Guyyuu kana hunda ufumarra jarrabaa yoo deemtan. Yoon amma namoota rakkoo wanni kun itti fide sii lakkaawe, dhugaan seetu malee numa agarta. Uf eeggannaa godhaa, hamma ta'ellee ta'u. Mee nama doktooraa wajjillee marii godhaa. Akkanuma waan agartan hunda Aayishaan bilaashitti beeka akkana jettu. Rabbi sila Aayishaan waan kana juu baatte anilleen haasa'u waan akkanaatu. Akkamittiin hin haasofne dubri kun ilmaan kiyya akka jirutti duuba. Uf eeggataa deema. Waa'uma itti fayyadannu hunda akka daangaan dabarre uf eeggachaa deemuun dirqama ta'a. Dubartii warra Shaam takkaatu Aisha irra seene. Dubri toltutti ajajee hamturraa dhoorkuu qaba. Kana haasa'u jirraa, qajeellotti hin dogoggorinaatu. Dubartii biyya Shaam takkaatu gaaf tokko Aisha irratti seene. Isin warra kuuraati jetteen, kuuraan tun biyya. Dubartii hammaama, bakka itti dhiqatan, bakka dhiiraa fi dubartiin waliin laaqamanii itti dhiqatan, isin warra hammaama san seenuu jetteen duuba. Biyya san aadan akkasii jirti. Hammaama walii galaa jira bar. Ha namni hulalleen adda adda haa taatu malee namni kun asii waluma keessa yaadu. Ammoo hulaan seenan adda adda. Bakka itti dhiqatan. Bishaan oowwaa haa jedhanii, maqaa feete itti baas. Isin warra sanii, sami'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam. Qajeeloo na dhaggeeffadha hadiisa kana. Ani nabii Rabbiitiin dhagaye jette Aishaan. Ayyumaa imra'atin wada'at thiyaabaha, dubartii huccuu fi lafa ofirraa keessa mana siitii alatti, mana siitii alatti, mana jaarsa siitii alatti huccuu ofirraa lafa keessa, faqad hatakat sitrahaa fiimaa beeynahaa wa beeyna Allah. Sitrii isii fi Rabbi jidduu jirtu harka fiitiin ofirraa fuute jette. Ofirraa mulqitee beeka. Satriin qabdu, satriin irraa mulqamte jette. Bakka maqaa ispoortitiin, maqaa bishaan daakutiin, ee dubartii teenya, ee miskiina wallah. Maqaa bishaan daakutiin, maqaa ispoortitiin, maqaa maal jedhaniin, mana miidhaginaa kana, mana qaama namaa tolchine jee namni babbanate kana ni beektaami, gowwallee nan godhini. Manneen kana keessa deemanii huccuu teefirraa yaaftee warra kana bira fayyadachuu, bakka namni bishaan daakutti ispoortiin godha jettee satrii huccuu Rabbi si uwwise ofirraa lafa kaa'u, dubartiin tun satrii Rabbii ofirraa fuute jette Aayishaan. Nabiin akkana jette sallallahu alaihi wasallam. Qaceellotti of eegaatu. Kuni waan nuti duulaa jirurraa yaabbata. Dhugaadha. Haawwan amma as keessa jiru. Jecha kiyya kana ajaa'ibuun ni mala duba. Kami maaltu jira wanni kanaa isa sheeyni maal jedha jechuun ni mala duba. Laakiin dubri kun akkas hin jiru duba. Dubri kun ni beeka. Isin dhoyse malee hin gowwoomina. Hin gowwoomina haadha teenya. Yaa haadha teenya. Yaa haadha dubraa hin gowwoomin. Akkas godhuuf ka sagantaa kaayatee taa'us ni jira. Guyyaa eeggata, carraa wayii eegaa jira. Kuni kabajaa dubartii Islaamaa ufirratti eeguu qabu. Uffatasii, satriisii, eenyummaasii. Wanni dubartii Islaama irra dirqama ammas gaddu basarihaa wa hifzu farjihaa. Ija isiidhaa waan Rabbiin laaluu haraam godhe irraa ija gaqqabachuu. Qaama fi badirraa eeguu jechuudha. Badii zinaa irraa uf eeguu. Wal bu'di an asbaabil wuquu'i fil faahisha, waan badiif nama afeeru, waan badiif nama saaxilu itti dhiyaatuu dhabuu jechuudha. Kuni dubartii qofaame. Isinittin haasawutti jiraafi malee isin qofaame. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Dubartii Rabbitti amante naa ajaji, itti himi, ija isaanii gad haa qabatanii, waan Rabbiin laaluu dhoorkerraa haa ija gad qabatanii, qaama isaanii haraam irraa haa tiysanii jedhe. Waqul lilmu'miniin yaghudduu min absaarihim wa yahfazuu furuujahum. Dhiiras akkasuma ajajni itti kennan. Bakki kun bakka shamarranii fi dargaggeessi nama Rabbi rahmata godheef malee fatanaa itti kufe, ganallee kufuu taa'u, ammallee kufaa jiru. Edallee namni kufe ni jira bakka sanatti fatanaa. Katabi kana. Amma kana rakkoon. Rakkoo badiin dirree baate. Rakkoo namni qaanyii fixate. Namni jaartii isaa harka qabee deemuu fi namni intala namaa harka qabee deemullee waluma qixa ta'e. Namni zigaalu hin jiru humaa. Ee saahiba siiti, saahiba siiti jee. Ee maashaa Allah. Ee miskiina wallahi. Ee maashaa Allah, waa saahiba argatte. Argatte, akka gaarii argatte. Jaraan nu dabarsee beek. Jararraa nu dabarte. Ni oomishtan isin. Ni raabsattan. Nuti ni raabsannee beek. Warra immoo dhalootaaf san qabuu jira. Akkoon isiitis akkasuma turte, haatinis abaabiyyeenis akkas turte. Ee miskiina wallaahi. Maal dalagaa silaa namni abaabiyyeen akkasii, akkoon akkasii, haati akkasii, silaa intalarraa maal eeydaati? Warra sanii balaa nu qaraayse. Akka itti hawaasni bakka itti walitti dhufu akka itti dhufnu wallaalle. Akkamitti dubri keenya mana barnoota irraa qooda fudhata? Akkamitti dubri keenya jaami'aa tanarraa qooda fudhatee akkamitti qara? Waraabeeyyii mooraa san guutte, dhiiraa fi dubra jidduu waraabeessa guyyaadha, waraabeessillee walii lamatu. Kana intalti naaf dubri kiyyaas namugaa ni qaraana. Ee miskiina wallahi. Rakkoo kana keessa jira duuba. Yaa shamarran keenya, alallee gowwaan godhinaa, ufillee gowwaan godhinaa, haadha fi abbaa silaa hanga tokko numa gowwoomsan, ammoo karaa sobaan dabran galaan nama dhibaa jedhan. Qajeelloo beekaa duuba. Kijibdee karaa kana dabruun ni mala, kijibdee as deebi'uun hin ta'u. Kijibdee faxara nyaatuun ni ta'a, kijibdee laaqana nyaatuun hin ta'u. Du'a dhoysite awwaalcha akkam gootaa jeje namtichi. Ee namticha kana du'e du'a isaa dhoysitee mi awwaalcha hoo kamii dhoysite? Gowwaan ta'idha. Haga muraasa tokko waa dhoysuun numa mala. Rabbiin dhoysan sanillee haadhuma abba dhoysan. Yeroo gabaabduu booda immoo waan dhoysuu hin taanee dhufa. Akkas beekaa. Nafala, nasattara jedhanii kabiira olii gad ori'anii ganda keessaa taacoroo shap wanni godhan sun miskiina wallaahi. Waan saniin nama baasa yoo jedhu sii fi kabiirri sun illee wajji kuttanii beeku. Kabiira huccuu baqache qoy buusan ganda keessaa. Firaash addaash miskiina wallaahi. Kabiira firaash addaash san. Firaasha baqaqe qoybu. Kabiira saniitu haqarratti na oofaa jira yoo jedhu namni dura satrii irraa barbaadan nama osoo hin ta'in Allah. Ka dura qaanfatuu irraa qabnu nama osoo hin ta'in Allah. Ciniinnadha, an dubbiin akka jabduu taate ni beeka. Ni beeka, gowwaa mi'a. Hin beekaan. Hangam takka amriin an haasawu tun hanga isiin jabaatu an hin beekatu. Ammoo obsa feesi. Ciniinnadhaa. Obsa tuuta sharrii tana, tuuta shiftaa aadaa ummata irratti shaffatte, amantii ummata irratti shaffatte, tuuta shiftaa tana, shamarranii fi dargaggeessa shiftaa ta'e kana wajjin deeminaa, wajjin nyaatinaa, wajjin taa'inaa. Kana warri vaayirasii kana, koronaa san irra wayyatu, koroonaa kana facaasee dachii waliin ga'e warra kanatu.